Haay haay uummata Oromoo, akkam ooltan? Nagaa keessanii? Fayyaa keessanii miti? Nagaa keessanii? Ani nagaa, galata Waaqayyoo. Baga nagaa taatan, isinillee baga sa'aatii kana geessan isiniin jedha. Kanaaf guyyaa har'aa immoo walaloo xiqqoo qabadhee isiniif dhiyaadhe. Mata duree walaloo koos immoo "Ati garuu" jetti. Ati garuu amala keerratti waraanamis dhiigisi, kaayyoo keetti cimi, galma ga'uuf fiigi. Suuta adeemi malee akka jaarsa qocaa, iyya si dhaabuuf dudii gurra hin laatin waca. Jiruu kee hoggani, of ta'ii jiraadhu, tarsiimoo kalaqii fuulduratti kaadhu. Ejjeta eeggadhu qoree dhoqqee keessa, Rabbitti hirkadhu, galma ni geessa. Haqa namaa eegi, hin dalagin cubbuu, dhugaa keef falmadhu, aarsaa baasii lubbuu. Eenyummaa kee dhugaa dhaloonni akka bartuu, Oromummaa jabeessi bakka deemtu martuu. Umurii bultii xalloftuu harcaatuu akka baalaa, of ta'anii waan ofiif jiraachuu hunda caalaa jetti mata dureen isii. Yaa'u "Ati garuu" itti yaa'u kana ta'e argamte. Kanaafiyyuu warroonni maatii naaf taatan, warroonni subscribe, like, share naaf gootan, galatoomaa. Warroonni maatii naaf hin taanes asuma maatii naaf ta'a, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Isinin jaaladha. Oolmaan keessan oolmaa gaarii isiniif haa ta'u, isin maraafu.